folderi uummanni maqaa haaraa kan kobaayee waan ta'e ture haaraa yaa software Mosajii jechuun yaa software Mosajii isa jedhu moggaaseen ama checklistii jedhamee ture isa kan as keessan kaawwadha. Xiyyeeffannaa abbaa deemsa haaraa kan jedhus as keessan kaawwadha. Kan bara ogeessa haaraa miti kanani kaawwadhe. Kuno as keessa kaawwadha. Achumaan isa kana baniin software baay'ee sensitiividha. Ijoollee kutaa taaqaa warri hojjetan beektu wal waama. Isaaf oggaa wal waamu maqaasaa akka wal jalaa intanaan jennee indogoggorreef isan duratti dabalee sanan sirreeffadha. Dura ani baay'ee waan qabuudhaaf malee siruma maqaan isaanii jijjiiramuu hin qabu. Maaliif wal waama waan ta'eef. Softwarein akka dhufeetti akka hojjetu kan godhu dursa linkii achi keessa wal jiran qabxii akka nu kennu hojiin keenya iddoo tokkotti barreessine iddoo biraatti akka koodiidhaan nu dhufu wanta baay'ee miti salphisee kan jennu sana jechuudha. Isa karaa sirriidhaan hoggaatti fayyadamnu karaa sirrii sana hojjetee nutti agarsiisa malee akka barbaannetti miti. Kunoo abbaa deemsaa checklist based ogeessa kan jedhu sadii wanti sadiin kun foldera tokko keessa kaa'een hojiidhaaf qophaa'ee jechuudha. Qophiin jiru Mosajiin hojjetamu jiru sana maaliin hojjedhaa hoggaan jedhu karaa akkasiin kun madaalliif na fayyada jechuukooti. Garuu madaallii jalqabuu koo dura ani maqaan koo eenyu hoggaan jedhamu akkan beeku sana nama gita hojiisaa beekuu fi hojiisaa karoorseetu madaallama. Namni gita hojiisaa hin beekne namni hojii